Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyoon tokko. Amiin. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyoo, ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam, hordoftoota chaayinaalii miidiyaa Tawaahidoo miidiyaa hundumti keessan biyyaa fi bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif yaa baay'atu. Akkam jirtu, akkam yoo nageessanii. Amiin. Galanni kabajni ulfinni Waaqayyummaa keenya Sillaaseedhaaf yaa ta'u. Amiin. Egaan hordoftoota chaayinaalii keenya hundumti keessan share like gochuudhaan akkasumas koomentiidhaan karaalee baay'eedhaan jajjabeessaa kan jirtan dhugumatti maqaa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamitiin maqaa chaayinaalii keenyatiin guddaa galatoomaa isiniin jecha. Egaa guyyaa har'aa kana kan waliitiin mari'annu yookiin immoo ilaallu kan guyyaa har'aa kana qabannee maal kan jedhudha. Wantoota gurguddoo amantii nama jijjiirrachiisan yookaan ortodoksii tawaahidoo keessaa nama baasuu danda'an maal akka taanii fi isaa sana akkamittiin hambisuu akka qabnu kan waliitiin ilaallu ta'a jechuudha. Akkasumas immoo gaafii obboleewwan keenya tokko gaafatan jiru karaa keessaa deebisuun hunduma keenyaaf gaafii san nu fayyada waan ta'eef asiin kan waliitiin mari'annu qabnu ta'a. Obboloonni keenyas immoo karaa keessas deebi'eefii jira, garuu asiinis immoo hin dhaggeeffattu jechuun barbaada. Gaafii wantoonni gurguddoon amantaa keenya keessaa nu baasan keessaa inni tokko waan baay'eetu jira. Isaan keessaa muraasa kan ilaallu ta'a. Isaanis tokkoffaan gaa'ela barbaaduudhaaf yookaan dubartiin tokko abbaan manaa dhiirri tokko immoo haadha manaa barbaaduudha. Sababni ittiin mana amantaa ortodoksii tawaahidoo keessaa ittiin ba'an keessaa tokko. Inni lammaffaan qabeenya barbaaduudhaaf, inni sadaffaan dhukkubsachuudhaan, akkasumas inni afraffaaniif inni ijoon immoo beekumsa dhabuu yookaan barachuu dhabuurraa kan ka'edha jechuudha. Egaan barachuu dhabuurraa kan ka'e yoo jennu ortodoksii tawaahidoo maal akka taate beekuu dhabuurraa kan ka'e lasima kiristaanii ta'anii yookaan maqaan kiristaana ta'ee qofa waan jiraataniif qofaan ortodoksiidha jedhanii karaa afaan amantoota biraatiin gaafa sabbakamoon yookaan gaafa amantoonni biraa karaa garaagaraatiin jala qabanii dubbii sobaa jala qabanii dhugaas yaa ta'u waanuma fakkaanne isaan jala qaban kan ittiin gaafii san ofirraa deebisuu hin dandeenyetti hubachuu osoo hin danda'in dura kan barachuu dhabuurraa beekuu dhabuurraa kan ba'an obboloonni keenya baay'eetu jiru jechuudha. Egaa barachuu dhabuurraa fakkeenyaaf waanuma hundumaa yoo baranne yoo beekne yoo tuqne yoo ilaalle kan adda baasuu dandeenya. Fakkeenyaaf bishaan ho'aa fi qorraa kan addaan baasnu yoo harka keenyaan tuttuqne qofaadha. Bishaan yoo danfes yoo qorres kalariisaa tokkichuma bishaanuma fakkaata. Garuu ho'aa ta'uu fi qorraa ta'uu kan addaan baasnu yoo harka keenyaan tuqne. Akkasumas immoo ashaboon tokko kan bishaan ashaboo yookaan soogidda yookaan mi'eessituuwwan garaagaraa gaafa itti dabalamu sukkaaras yaa ta'u kan ittiin adda baasnu gaafa arrabaan qammasnee ilaallu qofaadha. Akkasumatti harkaanis yoo ilaalle waan inni qabu hin beeknu oo mi'eessituun adda itti dabalame. Garuu kan ittiin adda baasnu arrabaan qammasneedha isa sana jechuudha. Egaa kana jechuun maal jechuudha? Amantii keenyas maalummaa ishee kan beekuu fi barachuu dandeenyu gaafa keessa seenne, gaafa dhaqnee baranne, gaafa agarreedha. Maalummaa amantii ortodoksii tawaahidoo beekuu kan dandeenyu jechuudha. Gaafa barannu guyyaa jalqabaatirraa obboloonni keenya baay'een egaa yaadni obboloonni koo karaa keessaan kaasan isa kanaan kan wal fakkaatu keessaa tokko. Obboleettiin keenya ishiin tokko amantii ofii jijjiirrachuu barbaadde. Amantii ishee jijjiirrachuudhaaf immoo hiriyyaa tokko qabdi ture. Hiriyyaa sunis ishiin amma yeroo kanatti ortodoksuma keessa jirti. Garuu hin jijjiiramne laphee qofa kan raasamaa jiru. Hin murteessine jechuudha. Hiriyyaa isheeti yaada kana kan dubbatu. Ishiin kuni mucaa musliimaa jaalatte. Mucaa musliimaa waan jaalatteef jecha mucaan kun dursa yeroo jalqabaatiif amantiin isaa maal akka ta'e itti himne. Osoo itti himin dura kan wal jaalatan, erga wal jaalatanii booda amantiin isaa maal akka ta'e. Erga kara jaalalaatti seenanii erga ishiin jaalattee erga gaafii yeroo jalqabaatirra erga qixxee keessa seenanii garaagarummaa qaba. Yeroo jalqabatti waliin haasa'an ganaa amala warii maal waliyyuu hin barre. Innis garuu siistemaadha kan waan akkanaati warroonni deeman warri dhiiras dubartiis haa ta'u
dura amantii ofii ishiidhaafis isaafis gaariidha. Amantuma ofii kan fakkaatu jaalachuun wajjin jiraachuun qodaa wal fakkaanne wal biratti fannisinaa jedha Oromoon waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jecha inni qixxee gaheeti kan ishee yaadachiise isheetti kan ishiitti hime jechuudha waa'ee amantaa isheedha. Waa'ee amantaa isaa garuu asirratti anammoo kan gaafii natti ta'uu jiraate akkamitti haasawuftuyyuu dubbii jechi afaan keenya keessaa bahu garaagarummaa qaba. Innaa dubbatus akkamitti garaagarummaa akka hin godhannee fi akkasumitti immoo siisteema akkasii akka fayyadamee mucayyoon kun akka karaatti seentufitti akka geessisuu danda'e inni kun gaafii natti ta'a. Ishiidhaafis akkamitti galuu akka dhabe. Egaa afaanuma namaatti wal fakkaatas jechees ta'uu danda'a. Kana wanni beeknu hin jiruuti. Garuu yaada kanaaf deebisuu fi yookaan yaada irratti kennuudha kaayyoon keenya jechuudha. Inni kunis mucaan kun jalqaba duraa gaafa mucayyoo kana jaalatu amantiin kee maali jedhee osoo hin gaafatin, ishiinis gaafa jaalattu amantii kee maali jettee osoo hin gaafatin dura karaa yaada gaa'elaa yookaan karaa gaa'elaa yoo osoo hin ta'in karaa jaalalaatti seenuun dhugumatti dhiibbaa guddaa kan qabudha jechuudha. Miti amantii isaa yoo osoo hin beekin karaa jaalalaatti seenuu miti. Namni gaafa jaalatuyyuu akkuma barbaadetti jaalachuu hin qabu. Laphee isaa keessatti parsantii muraasa hambifachuu qaba. Gaafa harka 100 keessaa 100 nama sana jaalatu, nama sana gaafa dhabu miidhamuutu dhufa. Kana akka hin taaneef jecha garuu yoo dhabe hoon argachuu baadhe nama kana karaa akkanaati yoo ittiin adda bahee karaa akkanaati yoo walitti bu'e hoo jedhanii yoo walitti bu'ate akkanatti deeffachuun qaba. Laphee koo sammuun koo akka hin tuqamnetti. Fakkeenyaaf waaqayyo hoo kan keenaan jechuu baate nama kanaan adda bahuu hin danda'a waan ta'eef nama kana 100 keessaa 100 jaaladhee jala muruu hin qabu. Kan jala muruu jiraate gaafa nama kanaa wajjin tokko ta'e. Gaafa tokko ta'e gaafa gaa'ela uummatan gaafa haadha manaa abbaa manaa taanee tokko taane qofa laphee koo 100 keessaa nama kanaaf laadhee jiraachuu kanan danda'u kanan ittiin deemuu danda'u jedhaniitu kaayeffachuun dirqama ta'a. Maaliif amma maaliifin kana kaasee mucayyoo sadarkaa maalirraa akka jirtu mucaa kana jaalatteetti amantiin isaa ortodoksii miti. Dhiisuudhaaf jaalatteetti jaalachuudhaaf amantii isaa tokko miti. Maal gochuu qabdime mucayyoon kun jechuudha. Kuni gaafii hunduma keenyaa ta'a. Egaa maal gochuu akka qabdu isinirraa deebii nan barbaada. Ofii kootiif garuu akka kootti kanan deebisu hoo jiraate namarraa adda bahuudha moo waaqayyorraa adda bahuutu caala kan jedhu filachuudha. Namni yoomiyyuu yoo irraa adda baate omaayyuu gochuu hin dandeessu, omaasii gochuu siif godhuus hin danda'u. Wajjin jireenya hanga biyya lafaa kanarratti wajjin jiraannu qofa wajjin jiraanna. Bihaansi haadha manaaf abbaa manaa yoo ta'an lubbuu isaanillee karaa rabbiitti yoo deebite yoo hojii gaarii hojjetan mana waaqayyoo keessatti tajaajiltoota ta'anii wajjiniin waaqayyoon tajaajiluu danda'u. Waaqayyoon tokko godhe garuu jechuudha. Namni tokko amantii isaarraa adda bahurra ilmoo namaatirraa adda bahuutu caala. Abbootiin keenya baay'een ilmoo namarraa osoo hin ta'in addunyaarra yoo adda baanii waaqayyoo filatanii waaqa wajjin kan jiraatan baay'ee jira. Kan heebbifaman kan waaqayyoon isaa filate baay'ee jira. Nuyi garuu nama waaqa hin beekne waa'ee amantaa keenyatiin kan walitti bu'uun nama sanirraa adda bahurra amantaa kiyyarraa adda bahuun qaba wayya jennee filachuu hin qabnu jechuudha. Kan nu hawwaatu nama sana osoo hin ta'in waaqayyoodha. Namni sun buuru lubbuun keenya guyyaa darbu hin beeknu. Sababa nama saniitu jedheetoo sababa nama san jaalannee nama saniif fedhii foon isaatiif jecha namni fooniif jecha foon koo akka nama san jaaladhuuf waan na taasiseef jecha foon kootiif eeyyama waa foon kootiif guutuuf jecha nama san jaaladhee waaqayyo irraa addan baay'oon ta'e akkamittiin jiraachuun nama danda'ama waaqayyo irraa adda bahanii. Kanaaf jecha namarraa adda bahurra waaqayyo irraa adda bahurra namarraa adda bahuudha kan jedhani kanan filadhu jechuudha. Eenyumallee yaa ta'uuti jechuudha. Yoo danda'ame gorsanii itti himanii barsiisanii karaa amantaa ishee dhugaa hedduu akka deemu. Hin danda'amne taanaan garuu amantii ofii keessaatii bahuu irra amantuma ofii keessa taa'anii waaqayyo kan namaa kenne kan akka fedha isaatti nuu kenne kan nyaannu kan dhugnu kan hin dhoowwanne haga barbaade dhabamus xiqqaattullee kan qoonqoo uume inni yookaan lubbuu uume gabuu hin bulchine
kan nuuf eeyyame waanuma hundumayyuu kan akka nuuf ta'utti nuu kenne gaa'ela malee nuun hin hambisu waan ta'eef gaa'ela barbaachaaf jecha amantii keenya keessaatii bahuutii hin qabnu jechuudha. Kana gochuudhaaf dursinee lapheen keenya raafamuu akka hin qabneef gaafachuu qabna. Amma obboloonni keenya baay'een jiru gaa'ellii fi barachuu dhabuun kun wal qabata jechuudha. Gaa'elaaf jecha bahuu fi barachuu dhabuun kun wal qabata. Sababni isaa gaa'elaaf jecha kan bahanii deeban sababa hin baraatiniif jecha. Waaqayyo hunduma danda'a, hunduma guutaa, hunduma kenna, ka'aa isiniif banama, kadhadhaa isinii kennama. Waa'een jedhe sun dhuguma waaqni kun kana naaf raawwataa jennee shakkuu osoo hin ta'in dhuguma waaqni waan dubbate hin dhiisu. Jechi ani dubbadhe takkitti hafuu irra samii fi lafti kun baduu wayya kan jedhe waaqni keenya kun kan ana na uume waan na barbaachisu hunduma osoo naan kenninaan hambisu yoo tureyyuu waaqayyo ni dhufa hin hafu kan jedhu sammuu keenya keessatti qabachuutii qabne jechuudha. Kanaadhaaf jecha obsaa waaqayyo eeggachuudha malee zinjenneetuma keessaa baanee mana amantaa keenya keessaa baanee deemuu hin qabnu. Warroonni shakkinu baay'een jiraachuu dandeenya. Warri akka amma jedhe kanatti jaalalaaf jecha abbaa manaa hookkanaadha mana barbaadaaf jecha amantaa kana keessaa baatanii deemuudhaaf barbaadan yookaan sammuu keessan keessa jiru yoo jiraatan jechuudha. Maal gochuutii qabna dursinee waa'ee amantaa keenya ortodoksii bahuu soo barbaadne gaafachuu baruu qabna. Sababni isaa bahini miti erga bahi godhe haa bahan garuu jechuudha beekanii dhaquu qabu. Garaagarummaa amantii keenyaa fi garaagarummaa amantoota isaan azaabotaa san adda baasanii deemuu qabu. Achillee gaafa dhaqanii dhufan kalee ortodoksii turte miti akkamitti karaa musliimaatti yookaan karaa amantii birootti dhufteedhanii gaafa gaafataman deebii deebisuu qaban, deebii quubsaa harkatti qabataniitu dhaquu qabu. Inni sunis baratanii garaagarummaan amantaa kanaa maali? Ortodoksiin maal jettee barsiisti? Ortodoksiin barsiistee raawwattee maalidha kan amantiidhaan jecha wangeelaatiin ala gortee jecha waaqni keenya dubbate ala gortee kan ishiin barsiistuuf kan deemaa jirtu isa kanaadha. Ani immoo kana dheechuudhaafan dhufe as keessa immoo kanaan barbaadu santu jira jennee ibsachuudhaaf garaagarummaa isa adda baasanii deemuu qabu jechuudha. Kanaaf dursa bahullee yoo barbaadan gaafadhaa, barsiisota gaafadhaa, abbootii gaafadhaa, waan gaafii isinitti ta'e maaliif akkas ta'a jedhaatoo gaafadhaatu deemaa malee fakkeenyaaf gaafiin ishiin tokko gaafatte namni yeroo jalqabaa silaa musliimuma ta'eetu dhalate akkamitti deebi'eetu mooyitu Kiristaan yookaan ortodoksii ofiin of jijjiiree ortodoksii of godha malee durumayyuu jalqabumayyuu namni gaafa dhalatuyyuu musliima gaafii jettu gaafatte. Deebii kana barsiisonni keenya kana baay'eedhaan tolchanii nu deebisanii jiru. Dhaggeeffachuu dhabuurraa kan ka'eedha rakkoon keenya malee. Inni sunis maalidha? Waaqni jalqaba duraa samii fi lafa uumee jedhe. Samii fi lafa erga uumee raawwatee booda immoo Addaamiin cubeerraa uume. Addaamiin gaafa cubeerraa uume dirannaa samaayin faxxara. Isaan booda immoo Addaam eessatti uume biyyoorraa uumee jira. Afurri waaqayyo bishaanirra bulee jedhe. Afurri waaqayyo bishaanirra bule jechuun yeroo jalqabaatiyyuu namni kun kan ittiin uumame supheedha. Biyyee sunii fi biyyee sanirraa kan uumame supheedhaan tolcheeti nama kana kan uume yookaan Addaam jechuudha. Kanaaf jecha jechuudha bishaaniyyuu yeroo jalqabaatiyyuu ortodoksiin jalqabuma gizuma uumamtuuyyuu jechuudha. Gizuma uumamtuuyyuu ortodoksiin jalqabuma yeroo dhuma uumamtuuyyuu jechuudha. Yeroo dhuma waaqayyoon nu uumiyyuu nuti cuuphamnaadha. Cuuphamaadha nuyi garuu waggaa 40 guyyaa 40 guyyaa 80tti immoo mucummaa Sillaasee akka fudhannuuf. Mucummaa Sillaasee akka fudhannuuf qofa kan cuuphamnu malee jechuudha. Jalqabuma duraayyuu nuti cuuphamneeti kan dhalanne. Waaqni durumaayyuu bishaanirra hafuura isaa bulchee jira. Addaam biyyeen abbaa Addaamoo ta'uu akkasumas immoo bishaan uhaa yeessuu hayaatnoo jedhaniitu abbootiin keenya sirriitti nu barsiisanii akkasuma barsiisonni keenya tolchaniitu nu barsiisaniitu jiru jechuudha. Egaa kanaadhaaf jecha jalqabuma duraayyuu cuuphamaadha yookaan immoo hafuurri waaqayyo bishaan sanirra waan buleef jecha nuti duruma jalqabuma hin cuuphamin durayyuu hundumtuu ba'e amma yeroo kanatti azaabonni jiraniyyuu jechuudha. Isaaniyyuu
bishaanirra kan bulesan ijoollee addaan waan taaneef jecha ko keessa isaanii keessa ortodoksummaan jira. Garuu ofii isaanii gananii karaa ortodoksiin barsiistuu dhiisanii kan keessaa bahanii karaa badheetti bahanii bineensa nyaatamaa jiru. Bineensa hanyedhee foon namaa nyaatuun osoo hin ta'in kan boru lubbuu isaanii barbaaduun kan nyaatamaa jiran baay'ee isaanii jiru. Nu immoo kana ta'uudhaaf dursinee gaafii gaafachuu qabna. Abbootii keenya barsiisota keenya tolchine akka nuuf deebisanii akka nu gorsanii akka nutti himaniif jechuudha. Ortodoksiin nama biraas kan achii deemee dhufu amantii biraa keessa illee warri dhufuu barbaadan yoo jiraatan dura beekaa baradhaati itti seenaa. Amantiin ortodoksii maal akka of keessaa qabdu. Ishiin daandii qal'oodha. Daandii qal'oon tun immoo maal qabdi? Qormaata qabdi, dadhabbii qabdi, coomii qabdi, siddatii qabdi, kadhannaa qabdi. Waa baay'ee of keessatti qabatti. Callisaniituma akkuma farda fuuloo hin qabne gulufaniituma kan jiraatan miti jechuudha. Amantaan keenya fuuloo qabdi jechuudha. Haalattiin daangaa qabdi. Daangaan dabartu ortodoksiin daangaa ittiin bultu qabdi waan ta'eef. Kana jechuudha barattaniitoo itti seenuu qabdu. Gaafa itti seentan tsoomi gaafa jedhamtan tsoomuu dadhabuu. Sagadi gaafa jedhamne sagaduu dadhabuu. Kadhadhu gaafa jedhamne kadhachuu dadhabuu. Dursatti wanni kun akka jiru beeka tokkottaa. Dhuftaniis achi keessattis waan gaarii osoo hojjetin ammas deebitanii achuma deemtu yoo ta'e tirfiin kan tuutaatanii akka namni jecha kan dhufuu barbaadanis baradhaa koottaa beekaa. Kan bahuu barbaadanis immoo yituu baradhaa beekaatu garaagarummaa isaa beekaa raawwadhaatu deemaa callistanii man deemina. Waan ta'e harkatti qabadhaatu dhaqaa malee callistanii karaa mana namaatti seenina. Waanuma barbaadallee haa ta'uutii jechuudha. Egaa kanaadha. Inni adda biraan mooyituu jechuudha. Waanuma gabaabaa irrattu jechuudha. Amantii teenya tanaa fi ortodoksii tawaahidoo fi amantoota biroo koo waanuma gabaabaa irratti addaan baasuu hin dandeenye. Osoo barachuu iyyuu baanne jechuudha. Osoo barachuu iyyuu baanne namni maayyibamti jechuudha. Dhugumatti kan guyyaa tokko wangeela dhaggeeffatee hin beekne iyyuu garaagarummaa amantaa kanaa tolchanii beeku. Fakkeenyaaf amantiin teenya ortodoksiin koo hafuuranis fooninis afuuranis kabajamtuudha isheen. Lubbuun keenyas foon keenyas kabajamaadha. Lubbuun keenya gaafa waan gaarii hojjennu mootummaa waaqayyoo galti. Foon keenya immoo yituu biyya lafaa kanarratti kanaafuu jechuudha. Daangaa mana qulqullummaa keenyaa kan ta'e bataskaana daangooftee bataskaanaan naannoo bataskaanni jirutti foon keenya sun kan dhaqee arrafuu kan ta'u. Zimuma jedhee callisneetuma badheetti kan gatamu miti. Ilamee ka isaan baay'ee isaanii ilaalaa amantoota biroo azaabota. Lafa badheetti bahanii yookaan naannoo qoshaashan itti gatamu fa'aatti jechuudha. Amma fakkeenyaaf magaalaa Adaamaa keessatti karaa Qeeraa bakka jedhamutti jechuudha. Awwaalli azaabotaa kan jiru. Qeeraa san jechuun iddoo qoshaashaan itti gatamu. Kana jechuun laalaa ofumaa keenya laalaa isarraa achi siqee fagaatetti iddoo biraattis magaalaa biraattis jiraachuu danda'a. Bakkuma kamittuuyyuu yaa ta'u naannoo sanatti manni namaa yookaan jiru yookaan woomtuun jiru zinjedhanii gooduma badheetti foon namaallee kan gatamu isaa harreetiin. Akka harreen waan awwaaluun hin danda'amneef jecha akka fool hin jenneef gatamu. Isaan kanaa ta'uutii biyya irra deebisanii achi fageessanii tuuggatu. Keenya garuu kabaja qaba. Foon keenya gaafa lubbuu keenyarra adda bahu dhaqee bataskaana salaamsateet kadhannaan irratti godhameet abbootiin keenya kadhannaa nuu godhanii raawwatanii foon keenya irratti kabajaadhaan foon keenya karaa awwaalaatti kan deemu. Lubbuu keenyanis kabajamnee mana waaqaa keessa deddeebi'a. Foon keenyas gaafa xumura lubbuu keenyaan adda bahee immoo kabajameet naannawuma bataskaana keenyaa sana taa'a. Fagaatee akka qoshaashaatti badheetti hin gatamu reeffi keenya. Kana beekuu qabdu. Inni tokkoffaan. Inni lammaffaan immoo fi inni adda biraa immoo amantoonni kuni abbaan keenya uuman keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoo nu barsiisu yennaa kadhattan akkana jedhaatoo kadhadhaa. Yaa abbaa harka keechan bal'isaa ija keessan kara samiitti ol kaasaa. Yaa abbaa keenya hoo samiirra kan jiraattu. Maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kees yaa dhufu jedhaatu akkasitti harka keessan bal'isaati kadhadhaadha ija keessan ol kaasatoo jedheen nu barsiise. Waan inni isin barsiise hundumayyuu raawwadhaadha jedhe immoo. Isaan immoo maal godhu?
harka isaanii xammamanii akkas godhaniit ija isaanii dunuuffatanii akkasitti lafa ilaalaniit kadhatu. የጨለማ መንፈስ የሚባለው አፉረ ዱከና ኬሳ isa jedhamu saniif kan kadhatan. Inni sunis isa qulqullichi Gabriel qulqullu Mikaa'el guyyaa keessaa sa'aatii 6 samiirraa gadi darbate saaxinaa'el isa jedhamu sanadha. Kan isaan lafa jalatti gadi jedhanii dunuuffatanii kadhachaa jiran. Waa'ee keenya lafa jala miti kan jiru samii gubbaa jira. Ija keenya itti ol kaasneeti kan kadhan, ija keenya itti ol qabnee itti gadi qabnee gadi ilaallee dukkana keessa gadi ilaalleeti miti. Harka keenya xamam goonee akkasitti ufitti marree miti harka keenya bal'isneeti kan kadhan. Waan anan isin barsiise hunduma isaa raawwadhaa jedhe waan ta'eef jechuudha. Mee isuma kanaan adda baafachuu hin dandeenyu nuyi jechuudha. Warri hin beekne yoo beekuyyuu baanne yoo barachuuyyuu icciitii wangeelichaa icciitii garaagarummaa amantii kanaa yoo beekuyyuu baanne keessa gadi buunee yoo beekuu baanne isa kanaan adda baafachuu qabna. Keessumayyuu reeffi koo yookaan foon koo akka bishaan akka foon harreetti badheetti gatamuu hin qabu jennee kutannee dhaabbanneetuyyuu amantii keenya irratti cimnee jiraachuu qabna. Jireenya keenyanis du'a keenyanis akka nu bareennuuf jechuudha. Inni biraa gaafa obboleettiin keenya ishii tokko ortodoksiin taskaara baasti. Taskaara jechuun maal jechuudha? Dhaqanii reeffatti baafatu. Reeffa awwaala sanatti baafatu. Awwaala saniif kennu geessanii naannoo awwaala saniitti naquu jedhan. Minaan naannoo awwaalatitti akkamitti naqa? Sijjammar minaan cubbuudha mataa isaatiin callisanii seexanaadha moo akkamitti dhaqanii geessaniitti naqu? Garuu hin beekan. Kana deebii gaafii akkasii kana gaafachuudhaan duratti dursinee maal gochuu qabna? Akkam gootu yoo geessitan taskaara yoo baastan minaan baattanii geessita isa eessa geessitu akkam gootu jennee warra taskaara baasaa jiranii fi baasan obboloota keenya abboo maatii keenya yaa ta'u gaafii akkasii nama beeknu gaafachuudha. Malee akkasitti miti kan naqamu bakka awwaalatitti miti kan naqamu garuu sababa guddaadhaaf inni kun taskaarri yookaan kan bahu sababa guddaadhaaf inni sunis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee nu barsiise? Beela'een ture na nyaachistaniittu. Namoota lama gaafa adda baasu beela'een ture na nyaachistaniittu. Gaafiin inni nu gaafatus kana gaafa dhufes. Dheebudheen ture na obaastaniittu. Hidhameen ture na gaafattaniittu. Dhukkubsadheen ture na gaafattaniittu. Hidhameen ture mana hidhaatti dhuftanii na gaafattanii jirtu kan jedhu kan nu gaafatu keessaa tokko beela'een ture na laattaniirtu. Dheebudheen ture na obaastanii jirtu kan jedhu gaafii kana. Egaa namni kun taskaarri sababni bahuuf maaliif yoo jenne biyya lafaa kanarra yeroo jirutti hojii gaarummaa kana hin goone yoo ta'e rakkataa hin nyaachisne rakkataa hin obaasne yoo ta'e namni kun gaafa boqote gaafa biyya lafaa kanarraa gaafa adda bahee maal gochuu qabna? Taskaara maqaa nama saniitiin baasu. Nyaanniif dhugaatiin qophaa'u sun iddoo awwaalatitti osoo hin taane kan naqeetoo nam'u akka arginetti jechuudha. Hiyyeessota rakkattoota warra haadha abbaa hin qabne warra karaa gara garaatiin rakkataniitu iyyuu kadhatan isaan saniif kan kennamu maqaa eenyuti? Maqaa nama du'ee saniitiin jechuudha. Kanaadhaaf jecha biyya lafaa kanarratti namni sun hojii gaarummaa kanayyuu hin goone hiyyeessa nyaachisne hin obaasne yoo ta'e maqaa nama sanaatiin immoo nuyi nyaachisne yoo obaasnu lubbuun nama kanaa nuuf maaramuu danda'a. Waaqayyoon nuuf yaadachuu danda'a. Lubbuu nama kanaa si'ool illee yoo jiraatte gara gannataatti nuuf deebisuu danda'a. Gannata illee yoo jiraatte immoo waaqayyoon keenya nama kanaaf kennaa dabalataa achuma keessatti lubbuu kana eebbisuu danda'a jenneeti malee kan baafamu dhaqanii dhagichatti kan obaasan. Yookaan waanuma ittiin biyyeessaa ta'u waanuma irratti bakkuma inni itti awwaalame sanitti kan nyaachisan kan obaasan miti. Maqaa nama saniitiin taskaara baasuun nama sanaaf jecha maqaa nama saniitiin hiyyeessaaf rakkataa nyaachisuu jechuudha karaa biraatiin. Egaa kanaaf jecha ortodoksiin kan taskaara baastu jechuudha. Inni adda biraa immoo
barachuu dhabuurraa kan ka'e gaa'ela barbaaduurraa kan ka'e jennee ilaalleetu jirra. Gaa'elli bakka kamiyyuu jira. Gaa'elli mana keenya mana Waaqayyoo keessatti kan gaggeeffame inni lammaffaa gaafii keenya inni adda biraa jechuudha. Gaa'elli kan gaggeeffame gannata keessatti kan eegale. Eenyuuf eenyurraa eegale? Addaamii fi Hewaan irraa eegale. Addaam cinaacha Addaamirraa Hewaaniin uume Waaqayyoon. Gargaartuu kee haa taatu jedhee kenneefi Addaamiif Hewaan. Egaa gaafa uumu san Waaqayyoon gaafa Hewaan kennuuf san Addaamiif nama lama yookaan sadii afurin kenniniifi. Amantoonni azaabotaa kun namni tokkichi haga nama torbaatti haga dubartii torbaa fuudhuu hin danda'a jedhu. Ilaa waa baay'eedhaan gargar baafachuu dandeenya jara kanaan. Inni sunis haga nama torbaatti fuudhuu hin danda'a jechuun erga haga torbaa fuudhee erga takkittii bira darbee booda haga barbaade fuudhuu danda'a. Wanni sadaangeessu hin jiru jechuudha. Garuu Ortodoksiin kan jettu waa'ee kan nutti argisiise mucaa tokkorraa Addaamirraa Hewaaniin qofa uume. Hewaaniin uume gargaartuu kee haa taatu jedhee kenneefi. Nuun immoo ijoollee Addaamiif immoo mucaan tokko mucayyoo tokko qofa qabatee haa jiraatu. Abbaan manaa tokko haadha manaa takka qofa wajjin haa jiraatu. Phaawulosis nutti himee jira. Hoo isinii danda'ame akka kootti jiraadhaa jedhe. Akka kootti jiraadhaa jechuun Phaawulos ijoollees ta'ee haadha manaas hin qabu. Waaqayyoof adda bahee kan jiraatedha. Ta'uu baannaan garuu jedhe tokkoon keessaniin tokko ta'aatu jiraadhaa jedhe. Osoo hin ejjin tokko ta'aatu jiraadhaa. Takkittii qofa fuudhatoo jiraadhaa warra dhiirati. Dubartiidhaanis takka mucaa tokko qofa wajjin jiraadhaa. Isaan alatti garuu hin ba'inaadha. Seera eeggadhaatoo jiraadhaa jedhe. Isa waa'ee Addaamin uumee nutti argisiise san nuti ijoollee Addaam akkasitti akka raawwachuu qabnu nu barsiisti manni amantaa keenya. Akkuma Eden Gannat keessatti immoo Hewaaniif Addaamiif Hewaan kennee gaa'elachi keessatti raawwatame sana gaa'elachi keessatti eegalame kana har'as gannatiidhaan kan fakkeeffamtu manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoon har'as achi keessatti gaa'elli keenya kan hundeeffamu kan nuuf kennamu. Gaa'elli eebbifamaan jechuudha. Har'as isuma gannata keessatti gaggeeffamaa ture santu manni amantaa keenya isa gannatiif fakkeeffamtu keessattis nuuf kennamaatu jira. Kan ittiin mallattoofnu immoo dhiiga foon Kiristoos kan ta'een tokko kan ta'an damee dhiiga isaa kan nuuf afassase foossaa kan kutee nuuf laate san isaan tokko ta'an abbaan manaatiif haati manaa kan ittiin eebbifamu boruus kan ittiin mootummaa Waaqayyoo ittiin dhaallu dhiiga foon koo kan hin fudhanne mootummaa koo hin dhaalu kan amanee fi kan cuuphame iffayyaa akkuma jedhe kan dhiiga foon Kiristoos fudhate akka fayyuu danda'u akka mootummaa isaa dhaaluu danda'uuf nuti gaafa gaa'ela keenya gaggeeffannu dhiiga foon Kiristoos hin tokko taaneet eebbifanneet mana Waaqayyoo keessatti Waaqayyoon nu eebbisee qulqulloonni Waaqayyoo nu eebbisanii akkasumas immoo abbootiin keenya luboonni nu eebbisaniit akkasitti kan tokko taanu mana amantaa keenya keessatti jechuudha. Waanuma hundumaa naaf ta'amidha manni amantaa keenya dhugumatti. Hojii Waaqayyoon keenya godhaa jedhee nutti argisiise san waa wangeelli ajajju san tagbaariidhaan hojjettee argisiisti. Kana beekuudha itti seentanii ta'u. Kana ta'uudhaaf immoo Waaqayyo kan nu fakkaatu an akka keenya Ortodoksii Tawaahidoo kan ta'e amantii isaatiin kan nu fakkaatu kan nuuf kennu gaafa nu Waaqatti himnedha. Gaafa nu waan gaarii hojjennu Waaqayyos mucaan daabboo kadhatee abbaan ilmi daabboo kadhatee abbaan dhagaa hin kennuuf akkuma jedhamu Waaqni keenyas yaa Waaqa koo gaa'ela eebbifamaa naa kennu. Yaa Waaqa koo yeroo kanatti hojii hojjechaan ture barachaan ture amma garuu gaa'elli na barbaachisa waan ta'eef gaa'ela naaf kenni gaafa jennee Waaqa keenyatti kaanuma ofii isaatii kan uume kan nuuf kenne lafa jira waan ta'eef ofumaa isaatii fidee tokko godha. Akka nu yaadni ittiin ta'u homtuyyuu akka inni yaadi qofatti kan ta'u inni kan barbaade fidee wal fakkeessee tokko godhee jiraachisa garuu kana ta'uuf jalqaba hojii gaarii hojjechuu qabna. Balleessaa keenya cubbuu keenyatti gaabbii galleet hojii gaarii hojjenneet Waaqa keenya kadhanneet kennaa kee kan ta'e kan naaf ta'u naa kenni kan anaaf hin taane naan kennin. Har'a wajjin tokko ta'ee boru kana wajjin adda bahu naan kennin. Har'as tokko taanee booddee hanga xumuraatitti kan wajjin jiraan.
kan hojii kee wajjin hojjennu, kan mana kee keessa wajjin jiraannu, kan akkasumas immoo ijoolleen keenyallee nurraa baratanii waa'ee hojii keetii hojjetan. Waa'ee koo kan dubbatan tokkos ta'anii lamas ta'anii kan maqaa koo walitti qabame gidduu isaaniitti argamu akkuma jedhe aniif maatiin koollee waa'ee kee kan dubbannu waan addunyaa waan biyya lafaatiif yoo haasofneyyuu sammuun keenyatti qabamuu baatee kan ittiin jiraannu yaa Waaqa keenya nuu kennee kadhachuu qabnu. Gaafa kana ta'u Waaqni keenya nu heebbisa, kennaas nuu kenna, ijoollee gaariis nuu kenna. Egaa mana amantaa keenyatiin gaa'ela keenya gaggeeffachuuf faayidaa baay'ee nuuf qaba. Tokko gaafa jireenya keenyatti seenu diinni nu mo'achuu hin danda'u. Qoobsoo nurratti gaggeesseyyuu nus ijoollee Kiristoos waan taaneef gaafayyuu qormaanni nutti dhufeyyuu kufuu hin dandeenyu. Hin kufnu kan nu keessa jiru dhiigaffoon Kiristoos isa jabaa Waaqa waan hunda gochuu danda'udha. Kan walitti dhufne maqaa uumaa keenyatiin isa kan tokko ta'e isa kan tokko taasise waan ta'eef isaan alatti omtuu adda nu baasuu hin danda'u. Kanaaf jecha maal gochuudha? Waan baay'ee argan. Barakatiin jira. Salaamiin yookaan nageenyi jira. Ijoollee gaarii argachuun jira. Gaafa dhiigaffoon Kiristoos hin tokko ta'an. Akkasumas immoo yaada manfasii yookaan hafuuran waan gaarii yaaduun jira. Har'a wal fuudhanii torbee har'aa kan gargar ba'an baay'een jiru. Garuu kan akka hin taaneef manuma Waaqayyootiin Ortoodoksumaan dhiigaffoon Kiristoosin illee walitti dhufanii raawwatanii yeroo murtaa'aa wajjin jiraatanii kan gargar ba'an baay'een jiru. Kuni akka hin taaneef kun immoo ta'uu kan danda'u jalqabuma duraayyuu of murteessuu dhabuurraa kan ka'e. Ishiis ta'e innis ani gaafan gaa'ela kootti seenu kutadhee seena yoo ta'e bakka nama san kennaa Waaqaati waa hidhinaa kennee jira. Waanuma barbaadellee haa ta'u hanga xumuraatti nama kana qofa wajjin nan jiraadha jennee murteessinee gaafa itti seennu hanga xumuraatti omtuu yaadda nu ba'a. Qormaan illee hoo dhufe nu kuffisu hanga adda bahuutti nu geessu. Garuu kana kan ta'u barachuu dhabuurraa kan ka'e ta'a kunis. Sababni isaa Waaqni walitti nu fide adda kan nu baasu isa malee hin jiru jennee gaafa dubbannu diinni ni qaana. Kan tokko nu taasise isa namni waan barbaade yoo odeesse seexanillee yoo nu qore dhabuuf argachuunillee yoo jiraate akkasumas immoo qormaatileen biyya lafaa kanarratti deddeebi'an hundumtuu yoo jiraateyyuu anaaf mana qo'oomtu adda hin baasu jennee murteessuudha. Yeroodhuma sanattuu diinni seexanni gurra isaa qabata. Mana kootiin haadha mana kootiin omtuu yaadda nan baasu. Walis lul walittis buun qormaannis jiraatu qormaata san dabarree ijoollee Kiristoos hin taana. Waaqni keenyayyuu kana caalaa qoramee jira nuu jecha. Waaqa uumaa ta'ee osoo jiru obsaan danda'eera. Qulqulloonni toloonni Waaqayyo immoo qormaata baay'ee reebamuuf garafamuu keessa darbaniiti mootummaa isaa kan dhaalan. Gaa'ela keessatti illee qabsoon barbaachisaadha. Waanumti biyya lafaa fakkaatu. Waanumti faayidaa foon keenyaa fakkaatu hundi isaa nu kuffisuu hin qabu. Fakkeenyaaf amma obboloonni keenya baay'een jiru amma kaa yeroo kana kan karaa amantii of jijjiiruudhaaf deeman kun. Mucayyoo yoo achitti qabeenya qabaate qabeenya ishii sanaaf jecha amantaa isaa gatee deema. Mucayyoo qabeenya qabaate qabeenya isaa sanaaf jecha moo amantii ishii gatteetu baatee dhaqxee isa bira. Kana jechuun qabeenyi sun boru dhumuu danda'a. Yookaan malkii isaa laaltes kan dhaqxu jirtu yookaan malkii ishiis laalee kan dhaqu jira. Inni kunis akka hababaatiin raggafa hundumtuu hin hafa waan hafuudha borganama. Umaayyuu nuun fayyadu. Kan nu fayyadoo jiraate laphee keenya cimnee Waaqa wajjin jiraachuudha. Warroonni koo malkaamoota kan ta'an nuun Itoophiyaan isin maaliif gurraachattanii nuyi koo Waaqni waan nu jaalatuuf nu addeesse kan jedhan isaan sun koo addaatanii akka barbaadanitti tottolfamanii yoo jiraataniyyuu sammuu isaanii keessa yaada isaanii keessa salaamiin hin jiru, nageenyi hin jiru. Diina daabiloosii kan wajjin jiru. Maaliif kennaa Waaqaatiin waan boonaniif waan kooraniif jecha hundumaa Waaqayyoodha kan namaan kennu. Namni tokkichi dabbasaa mataa takkitti diimeffachuu, gurraacheffachuu yookaan immoo addeeffachuu kan danda'u hin jiru. Yoo jiraatellee qalamii yookaan isa borurraa badu. Isayyuu Waaqa fuulduratti cubbuu kan ta'e namni tokko kanan ani eeyyameen alatti kennaan ani kenneen alatti kan inni ofirratti godhu yoo jiraate inni kan maraatedha kan waa'ee jedhu saniin ala yeroodhaaf ofirratti godhanii akkuma ta'etti kan jiraatan jiru. Isa sanaan alatti garuu gurraachecha uumamaa akkasumas addeecha uumamaa godhachuu kan danda'u namni tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf jecha
qabeenya barbaaduuf baana yoo ta'e qabeenyi sun boru hin dhuma. Fakkeenyaaf amma immoo yeroo ammaa miidiyaa irratti iyyuu bahamee akkas jirtaa akkana jirtaa jedhanii kanaasaan obboloonni keenya baay'ee jira. Dhugaa Waaqayyo dhiifama nuuf haa godhu. Ani kanaafas jaaladhe ani kanaafas jaaladhe. Jaalachuu jechuun lapheedhaan jaalatu yoo jaalattellee yoo jaalatellee karaa masmara keessaa walitti haasa'uuf walitti muudha malee waltajjii irratti wal jechuuf maaliif barbaachise? Jejuus ta'ee jejamuuf maaliif barbaachise? Kan of jeju yoo jiraate fannoo Kiristoosiin of haa jeju Waaqayyoon of haa jeju malee waanuma kennaa Waaqatu kenneef waan ta'eef waanuma bor hafu bor darbuun immoo jechuuf jejamuuf barbaachisaa maalii qaba? Yoo nu jejanis maal nuuf godha jennee beekuutii qabna jechuudha. Deebisee immoo namni har'a akkana siin jedhee arraba fardaatis si arraabu kun miidiyaa irratti bahee waan gaarii akkana jirta akkas jirta jennee kan sii kennu kun boru gaafa bira geesse kufaatii duuban kufta. Namni fuulduraan illee yoo kufe akkuma ta'ettiin kaa'a. Duuban gaafa kuftu garuu yeroodhaaf dafteen kaatu duuban kufu waa inni nu haa oolchuuti. Borummoo kufaatii duuban kufta jechuun muluu akkuma si jaalate kanatti nama si jibbuudha. Namni akkas namaan jedhu. Yoo jaalattanis yoo ta'e lapheeruma keessanitti jaaladhaa. Hojii nama saniititti yoo gammaddan hojii gaarummaa kee jabaadhu itti fufi jedhaani. Garuu waan namni suni raawwatu kennaa Waaqaatiin Waaqayyo kana sii kenne ati garuu laphee kee keessatti badhaasadha. Waan ta'eef Waaqayyo galata kee jechuu qabna. Nuun kan galateeffannu Waaqa malee atan akkanaati jechuu hin qabnu nama sanaan jechuudha. Maaliif miidiyaan iddoo waltajjii haasaa dhimma dhuunfaa nama tokkoof lama osoo hin ta'in kan kaayyoo qabatanii itti bahanidha. Kaayyoo qabaachuu waanuma barbaadeefillee haa ta'u namni kaayyoo ittiin bahu qabaachuu qaba. Yoo ta'e immoo nama lama qofaaf micayyoo qofaaf yoo ta'e masmara keessaa waan barbaadan waliin jechuu danda'u. Garuu alatti bahanii waan akkasii gaafa waliin jedhan dhugumatti nuti ijoolleen dubartootaa adaba maaliif dhabna waan akkanarratti? Adaba maa dhabna? Haatiif abbaan keenya koo jechuudha. Obboloonni keenyallee osoo abbaa manaa ofiin argin kan abbaa manaa isaanii itti heerumanii dhaqanii nagaadhaan tasgabbaa'anii gadi jedhanii kabajanii wal kabajanii kan wajjin jiraatan. Nuyi garuu dimokiraasiidha jedhamee akka barbaannetti taasifne akka barbaanne wajjin taanee gaafa immoo gaa'elichi illee gaggeeffame immoo kabajuuf kabajamuun hin jiru. Kun immoo yitu har'a immoo carraashuma isa qaamni lama qofti wajjin haasa'ee walii galee wal fuudhu walitti heerumu san bira dabarree har'a immoo miidiyaa irratti barsiisaa jira. Miidiyaa irratti dubbachaa jiru. Mee dubartiin tokko waa'ee kee akkanatti jedhee akkasitti jedhee namni sun isinitti haasa'u. Namni adda biraa gaafa dhaga'u obboleessa haa ta'u obboleettii haa ta'u firumallee haa ta'u intallee eberuu maraatte akkanatti haasofte nuun jedhu. Maal ofii kennina carraa maraatu maqaa maraatu ofumaa keenyan ofii kennina. Ilmi eberuu maraate akkanatti haasa'a micayyoo takka wajjin nuun jedhu maqaalleen beekan kaasaan maal godhoo beekanis hin dubbatu. Kanaan maqaa warra keenyaas balleessaa maqaa keenyas balleessaa. Kabaja keenyas ofirraa balleessaa. Borus immoo gaafa itti dhannu waanuma anuma harka amma damma ittiin nu laate kanaan borummoo yitu waan hadhaawaa kan ittiin nu gurshu namni akkasiisu. Namni si jaalatoo ta'e laphee isaa keessatti qofa waan gaarii siif godha waan gaarii siif yaada. Xumura kee bareechuudhaaf erga har'a si jaalate hanga xumuraatti siifi si qofa wajjin jiraate hanga sadarkaa gaa'elaatitti haga tokko taatanitti nagaadhaan jiraatu. Gin har'a kan miidiyaa irratti bahee bakkuma gara garaate waa'ee namaa waa'ee maal keetii dubbatu bormoo ishee biraa wajjin inni ati dubbattu akka inni dubbatu waan ati beektu hin jiru. Afaan bareedoo lussussaa jedhama harka bareedoo lussussaa jedhama Oromoon. Harki hanna bare hin dhiisu waan nicheessa jedhamu sana. Afaan akkanatti haasa'u bare hin dhiisu waan ta'eef jechuudha. Egaa kanaaf jecha maatii Waaqayyoo of qusachuu of qoxxohuu qabna. Adaba keenya beekuu qabna keessattuu ijoolleen dubartootaa. Dhugumatti jechuudha. Maatii keenyatti illee gaafa ibsinu saalfachuu qabna. Maaliif haa beekan guyyaadhuma ta'e haa baranaa beekan malee gena har'a halaala teenye tokko ta'uun keenya iyyuu osoo hin beekamin dhaqnee maatiin keenya akkas jedhanii nu dhagahuu hin qaban miidiyaa irratti. Ilma ebeluu ilmumti sunuu kan eenyu akka ta'e osoo hin beekin waa'ee ishii waa'ee waan ta'e oduu haasa'u beekuu nu hin qaban. Kanaadhaaf adaba qabaachuu qabna jechuudha. Egaa kanaaf jecha jireenyi gaa'elaas
akkasuma qabeenyis mana amantaa keenya keessaa nu baasuu hin danda'u. Waanuma hundumaan dureettii fi qabaattuudha manni amantaa keenya. Cimnee yoo dhaabanne Kiristoos Waaqa hunduma nu laachuu danda'u qabna waan ta'eef jechuudha. Inni dursaa fi jalqabaa garuu kadhannaa keenyan cimneetu dhaabachuutii qabna. Waaqa keenya kadhachuu qabna. Yoo dhukkubsanne dhukkubbiinis mana amantaa keenya keessaa nu baasuu hin danda'u. Beekaa diinni seexanni dhukkubbiidhaan yookaan dhukkubsachuudhaan amantii ofii keessaa kan ba'an baay'een jiru. Isaan sunis Ortodoksii keessa gaafa jiran dhibamoo ta'ee xabala deemuu dhabuurraa kan ka'e. Dhukkubni hundumtuu kan seexanaati karaa hafuura hamaatiin kan dhufuudha malee yoo ta'eyyuu jechuudha. Doktoriinis hojii isaa haa fayyisu. Doktoriin የራሱን ያድን akkuma waaqayyoon keenya jedhe haa fayyisu akkuma jedhe yoo dhibee dhibuma qaamni keenya haala tokko walii galuu dhabee kan itti wallolee wal dhukkubsu yoo ta'e mana yaalaa gaafa dhabnu dhibeen keenya hin argama hin fayyina. Garuu kan beekaa afurri qabsoo nurratti taasisee nu dhibu yoo ta'e gaafa kadhanne, gaafa xabala deemne, gaafa qabaa quddusii dibanne, gaafa gaabbii galle, gaafa dhiiga foon Kiristoos fudhanne, gaafa san sekoondiif nu keessa taa'uu hin danda'u waan ta'eef nurraa baqatan nus nasaa taana hin fayyinu. Qoricha baay'ee qabdi manni amantaa keenya jechuudha. Dhukkubsanneef jecha gaafa achi gara mana daankiiraa gara mana amantaa azaabotaa gaafa deemnu egaa achi keessa moo maaltu taa'ee nu eega jennee beekuu qabna. Achi keessa coomuu sagaduun hin jiru yoo ta'e hafuura hamaa kana kan ittiin baasuu dandeessan yoo coomtan yoo sagaddaniidha jedhee Waaqni keenya yoo kadhattan jedhee nu barsiisee jira. Kun hin jiru yoo ta'e maaliin hafuura sana of keessaa baasna ree? Deebisee istirateejii jijjiiruu danda'a. Dhukkuba sanarraa fayyuu dandeessa gaafa amantii san keessa seente. Garuu barakata salaamii si dhabsiisuu danda'a. Hundumaan arganne yoo ta'e gatii maalii qaba? Fayyitee barakata hin qabne, fayyitee salaamii hin qabdu yoo ta'e maal faayidaa qaba? Garuu waan hundumarraa fayyuudhaaf jecha maal gochuu qabna? Amantii keenya keessa jiraannee kadhannaa keenyan cimnee Waaqa keenyatti boohuu qabna. Kanaan alatti wanni adda biraa hin jiru. Amantii Ortodoksii keessaa homtuyyuu nu baasuu hin qabu, nu baasuus hin danda'u. Keessattuu nuti ijoolleen Waaqayyoo kan Waaqni nu filee kaleessa gaafa biyya keessa jiru ijoolleen biyya alaa jechuudha. Kalee Ortodoksii taatee kan deemte gaafa deebitu amantii ishee jijjiirrattee dhufaa jirti. Yookaan immoo mucaan yookaan micayyoon tokkos haa ta'u sadarkaa barumsaarra gaafa jiru Ortodoksii yoo ta'e gaafa ol guddatee hojjetaa mootummaa yookaan iddoo tokko gahee immoo amantii isaa jijjiira. Guddachuun, qabaachuun, argachuun akka gooftummaatti ilaalanii amantii ofii keessaa kan ba'an baay'ee jira. Amantii ofiitiin kan jiraanne beekumsa jechuun amantii isaatirraa adda bahee miti. Beekumsa san kan naa kenne eenyu jennee beekuu qabna. Ijoolleen Araboota deemne yookaan biyya alaa jirru mooyitu Waaqayyo biyya keessatti nu faana ta'ee ijoollee isaa nu godhatee nu akka cuuphamnuuf haadhaaf abbaa keenya kan ta'an Kiristoos ta'ee kan kiristaana nu taasise ilmoo kiristaanatirraa kan nu uume inni immoo har'a nu faana ta'ee nu jiraachisee biyya ormaatti nu baasee raawwatee achitti sagalee isaa nu barsiisee nu immoo gaafa beeknu immoo isa ganuu hin qabu. Gantuu jedhama nama harma haadhaa ganu jedhama. Harmee taatee haati manni amantaa keenya nu guddiste gaafa gannee keessaa baanu gamtuu jedhama. Kan akka hin taaneef jecha maal gochuu qabna? Beekuu qabna hunduma durayyuu. Maaliif akka mana amantaa keenya keessaa baanu? Har'a kalee nama na taasise, kalee gaafan biyya keessa jiru baadiyyaa keessa maatii koo wajjin gaafan jiru amantuma koo qabadhee maatii koo wajjin wal fakkaadhee jiraachaa ture. Har'a gaafan baasee Waaqayyo jireenya foon kootii fooyyeffachuuf deemee jireenya lubbuu kootii akka fooyyeffadhuudhaaf karaa hin danda'amneen mana azaabotaa keessa teessisee kan na barsiise kun burkaayoo naaf qaba waan ta'eedhaaf jecha akkuma Israa'eloonni Gibxi keessatti gabra ta'anii hojjechaa turan odoo Waaqa qaban odoo amantaa qaban odoo Waaqayyo Waaqa uumaa isaanii hojii gaarii hojjetan gabroomanii fi hojjechaa fi turan. Waaqayyo immoo guyyaa tokko isaan sana qulqulluu Mikaa'elii dura ergee ofii isaatiif immoo Waaqayyoon eebbisee isaan achi keessaa baase. Amantoota kana Israa'eloota Gibxi keessaa baase. Nuunis immoo amantii dhabuu keenyaaf miti mana azaabotaa teenyee hojjechuun keenya jechuudha. Jireenya keenya fooyyeffachuudhaaf jecha garuu amantii qabna. Gaafa tokko immoo Waaqayyoon keenya nu baasee mana isaa keessa nu jiraachisa. Har'ayyuu
osoo immoo jechuudha akka nu hin kaffa'amneef jecha osoo biyya ormaa keessa jirru onlaayiniidhaan karaa garaagaraatiin akka nuti waa'ee amantaa keenyaa barru nu taasisee akka beeknu akka hubannu nu taasiseetu jira waaqni keenya. Kun ikkoo waaqayyoodha kan godhe malee nama miti. Godhi jedhee goosise ilmaan namaa sana osoo waa'ee ibsuu fi baatee karaa onlaayinii kanaan akkamitti akka namni tajaajilamuu danda'u akkamittiin akka namni jireenya ofii jijjiiruu danda'u osoo waa'ee eeyyamuu baatee namni sun hojjeteedhaaf qofa hin milkaa'u. Hojjettoota moobaayilii hojjetan, koompitara hojjetan akkasumas immoo saayintistoota kamiyyuu kan ta'an waa waaqayyo gargaaree waa waaqayyo kan haa godhan addunyaa kan jecha sagalee kootii addunyaa guutuu wal gahuu qaba jedhe. Addunyaa guutuu wal qabuu qaba waan jedhe saniif warri hin danda'amneef immoo karaa kanaan haa baratan jedhee isa kan haala nu mijeessi galanni fulfinni waaqayyoof haa ta'u. Immoo haala nu mijeessu waaqa keenya akka waan immoo yitu waaqayyoon nu hin uuminitti itti ilaaluu hin qabnu. Kaayyoo nurratti hin qabne itti ilaaluu hin qabnu. Kaayyoo waan nurraa qabuudhaaf jechuudha. Kanaadhaaf jecha maatii waaqayyoo amantii keenya keessa kan jirtanis kan immoo lapheen keessa raafamaa jiranis yoo jiraattan dursa hubadhaa baradhaa beekaa raawwadhaatu amantii keessaa baha malee karaa irratti gatamuuti hin qabnu. Osoo waa'ee amantii keenyaa hin beekin osoo garaagarummaa amantii keenyaaf isaa warra azaabotaa kana hin beekin amantii keenya keessaa baanee badheetti hafuutii hin qabnu. Jabaannee amantii keenyatti cimnee dhaabanneetu eebba waaqayyo irraa argannee mootummaa waaqayyo akka dhaabnu hojjettoota tajaajiltoota isaa biyya lafaa kanarratti akka taanuuf waaqayyo uuman keenya sillaasee nu gargaaru kakaasee kan nu jalqabsiise kan nu xumursiise galanni Kiristoos uumaa keenyaaf yaa ta'u. Amiin.